Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota maatiidhaan koo akkam jirtan? Ani jira, ammas deebi'ee jira. Waan ajaa'ibaas ni qabadhe dhufe har'a. Akkuma isaan immoo maatii kan koo warri taatan like godhaa, warri maatii kan koo hin ta'e maatii koo taa jechuudha. Baya soomaatti hojii bareedaa isin biraan gaa'uuf hojjechaa jira waan ta'eef maatii kan koo ta'a guys. Share godhullee hin dagatina, warri maatii koo taatan akka maatii naaf baay'atutti hojiidhaan gadhiisame akka Oromoo guutuu bira gahu jechuudha. Har'a waan ajaa'iba, waan nama kolfisiisuu qabadhee isiniif dhufee foggoraa odoon ta'e waan jedhudha jechuudha. Okay. Laayitooppii kan ittiin hojjetaa ture ka beeynu kabajamaaf jaalatamaa kenna Jawaar Mohammed biyya guddatti Ameerikaa keessatti mana isaa taa'ee ittiin hojii boonsaa hojjetaa akka ture hundi keenya ni yaadanna. Har'a garuuyyuu Dooktor Abiy naa filadhaa jechuudhaaf waa baay'ee dalaguun isaa ni yaadatamaa. Waan nama ajaa'ibu har'aa miti. Suuraan kun deemaa ture social media irra. So wanti ajaa'iba namatti ta'e fotoo wajjin, laayitooppii wajjin fotoo ka'uu isaa ajaa'iba nuti ta'e, akkamitti akka danda'e baay'ee nu ajaa'ibee. Egaa akka goota keenya jennaan, egaa ati jagnaadha jennaan, akkuma haati kee siif abjootte hundaa'e godhachuu dandeesseerta jennaan. Egaa Dooktor Abiy akka duraan jedhanitti ani yoo karaa deemullee makiinaa oofuun tamanyaa jedhee makiinaallee oofuu danda'ee jira. Haati koo nugusa taatanaan jette jedhee nugusaas ta'ee jira. Har'a mootuyyuu qinaatirraa kaka'ee akka sabni Oromoo jaalateef isa filatuuf laayitooppii Jawaar qabatee footoo ka'uu danda'ee jira. በዛ ላይ Itoophiyaa keessatti footoo ka'uu danda'ee jira. በዛ ላይ mootuyyuu karaa irratti osoo shaneen jiru, osoo abaaboo shaneen jiru, karaa irratti osoo marroon du'e jedhan galeetiniin hunoo osoo hin du'in kun lubbuudhaan jiru, osoo shanee abaaboon jiru karaa irratti Dooktor Abiy footoo ka'uu danda'ee jira jechuudha. Wanti kana caalii goota isa godhu hin jiru jechuudha. Balaa Dooktor Abiy karaa irratti footoo ka'uu danda'een anis footoo ka'ee jira, Dooktor Asliilleen footoo ka'ee jira, Dooktor Haannilleen footoo ka'uu dandeetteerti jechuudha. Egaa wantichi birqii ta'e ቢያንስ ቢያንስ ግን ዶክተር አብይ ለዝናሽ ማሰብ ይገባዋል። ለምሳሌ ኦነግ ሸኔ መንገድ ላይ ነው። ኦነግ ሸኔ በሁሉ መንገድ ላይ ነው ያሉት። ኦነግ ሸኔ እጅ ከገባ እኮ ለዝናሽ አለቀ ማለት ነው። ቢያንስ ዶክተር አብይ ለዝናሽ አላሰበም ማለት ነው። እሺ ዝናሽ ምን ትሆናለች? አንተ ኦነግ ሸኔ እጅ ከገባ ማለት ነው። በዛውም እኮ በስንት ጥበቃ በስንት ሺህ በማይቋጠሩ እየጠበቁ ነው ፎቶ ማንሳት የቻለው ይሄ ጀግና። ስለዚህ ፎቶ ማንሳት ችሏል ማለት ነው። ይሄ ማለት ትልቅ ነገር ነው ማለት ነው። ጀዋር ግን ባደገች ሀገር ላይ አሜሪካ ላይ ፎቶ ማንሳት አልቻለም ማለት ነው። ከዚህ ላይቶፕ ጋር ስራውን ብቻ ነው ሰራ እንጂ ፎቶውን አልተነሳም ማለት ነው። ግን ይሄ ጀግና ዛሬ ፎቶውን ማነሳት ችሏል ማለት ነው። ኦነግ ሸኔ እያለ፣ ኦነግ ሸኔ ባለበት ሀገር፣ መሮ ባለበት ሀገር በውጭ በመንገድ ላይ ስራውን አልቻለም። ፎቶውን ድብን አድርጎ ተነስተዋል ማለት ነው እና ፖስተዋል ማለት ነው። ጀግና ማለት እንዲህ ነው። ስለዚህ ዶክተር አብይ እንዲሁ ማቃጠል ይገባዋል ማለት ነው። ግን አንድ ነገር እንነጋገር። ዶክተር አብይ ለዝናሽ እንኳን አስብ። ኦነግ ሸኔ እጅ ከገባ አለቅልህ። ስለዚህ መንገድ ላይ እንዳትነሳ የኔ መልእክት ነው። የኔ መልእክቱ መንገድ ላይ ፎቶ እንዳትነሳ፣ እቤት ውስጥ ተነስ። ገባ? ግን መንገድ ላይ ኦነግ ሸኔ እጅ ከገባ ዝናሽ ምን ትሆናለች? ይኸው አማቾችህ ራሱ አንተን ጠልቶ መንገድ ላይ እያወጡ አብይ ሌባ፣ አብይ ሌባ። እኔ በጆሮዬ ባልሰማ ነው ያልኩኝ። ስለዚህ ማለት ነው ያኔ ለዝናሽ አስበሃል አንተ መንገድ ላይ ፎቶ ስትነሳ። ለዝናሽ አላሰብክም ማለት ነው። እኔ አሁን የሚለው ለዝናሽ አስብ፣ እንደዚህ ያለ ነገር አትቀጥል፣ ጥሩ አይደለም። ለራስህ መልካም ስራ ስራ፣ ለዝንዬ አስብላት። እንግዲህ አማቾችን እንድጣሉ ታውቃለህ። ሌባ እያሉ ነው መንጋ ላይ ወጡ። አንተ ለዝናሽ አስበህ እንደዚህ ያለ ፎቶ አትነሳ መንገድ ላይ፣ ቢያንስ ቤት ውስጥ ተነሳ። እንደዛ ነው። እኔ ያው ኦሮሞ ያስባል ለሰው፣ ኦሮሞ ለሰው ያስባል። ትልቁ መልእክቴ ይሄ ነው። በአማርኛ የሚያሳልፈው ለዶክተር አብይ share አድርጋችሁ አድርሱልኝ። ኦነግ ሸኔ ባለበት ሀገር መንገድ ላይ ወጥተህ ፎቶ ስትነሳ፣ ቢያንስ አንተ እኮ ያኔ ፎቶ ስትነሳ ስንት ነው የአንተ ጠበቃዎች እየሞቱ ያሉት? ቢያንስ ወደ አንተ ቢመጡስ? እንደዛ አስበዋል? እንደዛ አስበዋል? አላሰብክም ዶክተር አብይ።